Jireenya kiristaanummaa keessatti amantiin bakka guddaa qaba. Macaafa qulqulluu keessaa Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 6 akkasidha. Amantii malee immoo Waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu. Eenyullee Waaqayyotti dhiyaachuu yoo barbaade inni akka jiru warra isa barbaadaniifis gatii isaanii akka kennuuf amanuun isarra jiraadha. Kanarraa kan hafe amantii malee Waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu. Namni tokko kiristaanummaan isaa kan inni safaramu amantiin Waaqayyo irratti qabudha malee deddeebiin waldaa kiristaanaa keessatti qabu miti. Amantii malee waldaa kiristaanaatti deddeebina taanaan, amantii malee Waaqayyo waaqeffanna taanaan amantiitti tun ta'in amantaatti jirra jechuudha. Kiristaana erga taane Waaqayyoon gammachiisuu qabna. Waaqayyoon gammachiisuuf immoo amantii qabaachuu qabna. Amantii jechuun immoo icciitii dhoksaa kan namaaf hin galle wayii hin qabu. Macaafni qulqulluun ibsa gabaabaa nuuf kenna. Asuma Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 6 irratti amantii malee immoo Waaqayyoon gammachiisuun hin danda'amu erga jedhee booda eenyu illee Waaqayyotti dhiyaachuu yoo barbaade amantii jechuun gaasitti inni akka jiru, Waaqayyo akka jiru, warri Waaqayyoon jiru jedhan jiru waan ta'eef namni maalirraa dhufe maaloodha kan jedhan namoonni baay'een jiru waan ta'eef kanatti kan amanan jiru. Namni Waaqayyoon gammachiisuu barbaadu garuu amantii jechuun garuu inni akka jiru, Waaqayyo akka jiru warra isa barbaadaniifis, warra isa gaafataniifis, warra isa jaallataniifis jechuudha. Gatii isaanii akka kennuuf amanuun isarra jiraadha. Waaqayyo jira jedhee fudhachuu qaba jechuudha. Waaqayyo warra isa barbaadaniifis immoo gatii isaanii hin kennaaf jedhee fudhachuun isarra jira. Lakkoofsa tokko irratti immoo amantiin waan abdatan dhuguma hin ta'a jedhanii fudhachuudha. Waan ijaan hin argines akka waan arganiitti jira jedhanii lakkaa'uudha jedha. Waan abdatan, waan argachuudhaaf barbaadan tokko dhuguma hin ta'a utuu hin ta'in dura dhuguma hin ta'a jedhanii fudhachuudha. Amanteechaan utumanni hin ta'in, ta'ennaan utuu hin ta'in, utumanni hin ta'in hin ta'a jedhanii fudhachuudha. Waan ijaan hin argines akka waan arganiitti jira jedhanii lakkaa'uudha. Fakkeenyaaf kiristaanummaa keessatti wanti iddoo guddaa qabu du'a garasitti, du'a foonii kana garasitti jireenya akka jiru, mootummaa Waaqayyo akka jiru, Yesuus Kiristoos deebi'ee akka dhufu in amanna. Beekna. Mootummaa Waaqayyo maal akka fakkaatu arginee miti. Jira jennee amanna, du'aa ka'uun jira jennee amanna, mootummaa Waaqayyo keessa bara baraan jiraachuun jira jennee amanna jechuudha. Argineetu hin ta'in amantiidhaanii isa fudhanneeti jechuudha. Akkasittiin gaafa amannu dhugumaan Waaqayyoon gammachiisuu hin dandeenya. Macaafni qulqulluun isin Kiristoos wajjin fannifamtaniittu, duutaniittu, du'aa kaataniittu, mirga abbaa teessaniittu yeroo jedhu waa tokkoyyuu kana keessaa waan ija keenyaan ija foonii kanaan arginee hin qabnu. Hin fannifamne, hin duune, hin awwaalamne, du'aa hin kaane, mirga abbaa jedhamus foon keenyaan dhannee hin teenye biyya lafaarra jirra. Garuu immoo isa kana amannee dhuguma duuneerra, dhuguma fannifamneerra, dhuguma awwaalamneerra, dhuguma du'aa kaaneerra, dhuguma Yesuus Kiristoos wajjin mirga abbaa teenyeerra inni waan amanneef tasgabboofnee jireenya nagaa qabu, jireenya Waaqayyoon gammachiisu jiraachuu dandeenyeerra. Kun kan inni ta'eef qabatamaamatti duunee foonuma keenyaan jechuudha. Duunee erga dhalanne kaanee duunee du'aa kaanee gara samiitti ol baanee achi teenyitu hin ta'in Yesuus Kiristoos kana waan godheef sanni godhe sana immoo amantiidhaan fudhannee isa wajjirraan duuneerraa, isa wajjirraan du'aa kaaneerra, isa wajjirraan mirga abbaa teenyeerraa jechuudha. Akkasittiin waan macaafni qulqulluun nu jedhe fudhannee Yesuus Kiristoosiin Waaqayyoon gammachiisuu dandeenya. Amantii dhabina keenya kan mul'isan wantoota gurguddoo laman isinitti hima. Inni jalqabaa dhiphina yookaan sodaadha. Maarqos boqonnaa 4 lakkoofsa 35 irraa kaasee akkasidha. Yesuus galgala gaafasii bartoota isaatiin kottaa bishaan ciisaa kana gamatti ceenaa jedhe. Bartoonni isaa namoota achi turan gad dhiisanii akkuma inni bidiruu keessa jirutti Yesuusin fudhatanii adeeman. Bidiroonni biraas immoo isa wajjin dhaqan. Yommus qilleensi jabaan buubbisaa dhufe. Dhaan bishaanichaa immoo bidirichatti bu'ee bishaan itti guutuutti ka'e. Yesuus garuu bidiricha keessaa gara duubaatti waa boraafatee irra hafa ture. Bartoonni isaa isa dammaqsanii, "Barsiisa, dhumuun keenya sin dhibuu?" jedhan. Yesuus dammaqee qilleensicha ifatee dhaa bishaanichaan immoo cal jedhe, gab jedhis jedhe. Kana irratti qilleensichi dhaabbannaan gabiin guddaan ta'e. Kana booddee bartoota isaatiin, "Maaliif sodaatoo taatan? Ammayyuu amantiin qabdanii?" jedhe. Isaan immoo guddaa sodaatanii, "Namni kun eenyu? Qilleensaaf bishaan hin abboomu, isaanis isaaf hin abboomamu" waliin jedhanii jedha. Kutaa kana keessatti bartoonni amantii dhabina isaaniitiif inifataman. Maal godhanii? Sodaatanii, dhiphatanii utuu Yesuus Kiristoos isaan duukaa jiru,
utuu Yesuus bidiruu isaanii keessa jiru nyaatamuuf jirraa dhumuun keenya sin dhibuu dhumuuf jirraa jedhanii sodaatanii dhiphatanii gaafa isaan Yesuus Kiristoos hin dammaqsanii Yesuus Kiristoos bagana dammaqsitanii dhumuuf jettanii oltanii utuu nan dammaqsine ta'e utuu nutti hin iyyine ta'e dhumtanii oltu jedhee isaan jajjabeessee turuu gootan jedhetu hin ta'in maaliif sodaatoo taatanii ammayyuu amantii hin qabdanii jedhee amantii dhabina takkas isaan godhe waan ta'eef waa'ee amantii dhabina isaaniitiif isaan dheekkame jechuudha. Bifa wal fakkaatuun erga kiristaanota taanee jireenya bara baraa argannee booda gooftaa Yesuus Kiristoos dhufaatii koo jala kana kanatti ta'uu jedhee mallattoonni nutti hin baay'ee keessaa amma fakkeenyaaf edda lafti socho'ee addanaati. Akkasuma wantoonni ta'aa jiran baay'een isaanii kiristaanota baay'een sodaachisu. Maaloo gooftaa jedhanii kana keessaa nu baase jedhanii dhiphinaan sodaadhaan amantiidhaan utuu hin ta'in dhiphinaan sodaadhaan kan iyyatan kan boo'anii namoota baay'eetu jiru. Inni kuni jaalala isaa waaqayyoof qaban utuu hin ta'in sodaa isaan qabanii fi amantii dhabina isaanii argisiisa. Yesuus Kiristoos dhufa koo jala kana kanatti ta'a jedheera taanaan ta'uutu irra jira waan ta'eef gaafa waan akkasii ta'uu dhufaatiin gooftaa akka dhiyaate barree gammachuudhaan Yesuus Kiristoosin eeggachuu qabna malee sodaa fi dhiphina keessa gallee akka bartoota amma kanaa ta'uu hin qabnu jechuudha. Inni kun kan inni agarsiisu amantii dhabina keenyadha. Amantii dhabina keenya kan mul'isu inni lammaffaan immoo galata dhabuudha. Fakkeenyaaf erga kadhannee booda waaqayyo akka inni waa tokko nuuf godhuuf erga gaafannee booda hin galateeffannu taanaan utumanni nuuf hin ta'in hin galateeffannu taanaan waan na dhageesseef si haa galatu hin jennu taanaan kadhannaan keenya suni kadhannaa amantii malee kadhatameedha. Macaafni qulqulluun maal jedha? Amantiin waan abdatan yookaan waan kadhatan jechuu dandeenya. Waan kadhatanii dhuguman ta'a jedhanii fudhachuudha jedha. Dhuguman ta'a jennee amantiidhaan hin fudhanne taanaani waaqayyoon galateeffachuu hin dandeenyu, waaqayyoonis dhageessifachuu hin dandeenyu. Waaqayyoon gammachiisuun, waaqayyoon dhageessifachuun kan inni danda'amu maaliinidha? Amantiidhaanidha. Kadhannaa keenya keessa galanni hin jiru taanaan erga kadhannee booda kana naaf kennennee waaqayyoon erga gaafannee booda utumanni nuuf hin ta'in waaqayyoon hin galateeffannu taanaani kadhannaa suni kadhannaa amantii hin qabnedha. Kana sababni isaas nuti amma inni nuuf ta'utti eegaa jira jechuudha waaqayyoon galateeffachuuf. Filiphisiiyuus boqonnaa 4:6 akkasidha. Waan hundumaatti kadhataa fi himataan galata wajjin wanti isin barbaachisu waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatina. Waan isin barbaachisu sana maal wajjin galata wajjin kadhadhaa malee himadhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatina. Hirrina qabaachuu dandeenya. Wanti nutti irratti jiraachuu mala waan sana garuu kadhataa fi himataan maal wajjin galata wajjin waaqayyo duratti dhiyeessina malee waa'ee sanaa fi yaaddoo keessa jira taanaan dhiphina keessa jira taanaan jireenyi keenya jireenya amantii hin qabnedha. Seenaa Haannaa hundumti keenya iyyuu beekna. Isheen dhala hin qabdu turte, masaanuun ishee immoo ishee qoccolti turte, ishee rakkifti turte jechootaani. Kanarraa kan ka'e isheen baay'ee waan gadditee fi gara waaqayyoo dhattee waaqayyo akka inni dhala isheef kennu waaqayyoon kadhatte. Macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 1 keessatti argachuu dandeessu. Utuu isheen kadhachaa jirtu hidhii ishee qofatti socho'a malee sagaleen ishee waan hin dhaga'amnee fi lubni yeroo sanaa Eeliin ishee argee waan isheen machoofti se'ee gara ishee dhaqee maal taate maaliif akkasitti machooftaa jedhee ishee dheekkame. Isheen garuu lakkoofsa 16 irratti akka jette sababii gaddii fi aariin anatti baay'ateefan amma ammaatti dubbachaa jira. Kanaaf ana garbittii kee akka dubartii waa hin baafneetti hin lakkaa'in jette machooftutti nan lakkaa'in jette. Kanarratti Eeliin nagaadhaan naqi waaqayyo inni kan Israa'el waan ati isa kadhattee siif haa kennu jedheen. Isheen immoo faara tolaadhaan ana garbittii kee ilaali jettee karaa isheerra hin buute. Kadhannaa xumurtee galtee jechuudha. Nyaata sin nyaattee deebitees nyaara hin guurreedha. Nyaata sin nyaattee deebitees nyaara hin guurre jechuun dhala argattee waaqayyo mucaadhaan ishee eebbisee jechuu miti. Waan kadhatteef qofa waaqayyotti waan himatteef qofa deebitee nyaara hin guurre deebitee hin gaddine gammachuudhaan jireenya ishee itti fuufte jechuudha. Maal waan ta'eef dhala waan argatteef tun ta'in waaqayyotti waan himatteef amantiidhaan waaqayyo waan dhageessifatteef kana booda ga'een isaa kan eenyuti kan waaqayyooti. Dhala kennuus dhiisuus hin danda'anni ga'een ishee garuu isheen xumurteetti maal gooteetti garaa ishee keessaa baastee amantiidhaan waaqayyotti himatteetti in ta'a jettee immoo fudhatteetti waggaa kana dhala eegdee jechuudha isheen. Waaqayyoos immoo isheen qaanessinee waggaa isaatti Saamu'eelin isheef kenne. Saamu'eel nama guddaa fi nama baay'ee kabajamaa saba Israa'el keessatti nama iddoo guddaa qabudha. Mucaa akkasiitiin dhala akkasiitiin ishee eebbisee seenaa ishee waaqayyo guddaa isheef godhe jechuudha. Kanaaf amantiidhaan kadhachuu jechuun akka Haannaa kadhadha. Erga waan barbaadnu arganne booda tun ta'in isa kadhannu sana garaa keenya keessa baafnee waaqayyotti erga himannee booda in ta'a jennee amantiidhaan fudhannee galateeffachaa gammadaa kan nuti galludha. Amantii jechuun isa kanadha.
Kanaaf waaqayyo irratti amantii qabaachuu qabna. Dubbii sagalee isaa keessatti waan caafame irratti amantii guutuudhaan tole jennee fudhachuu qabna. Waa'een biyya lafaa, dhumaatiin biyya lafaa, raafamuun biyya lafaa nu yaaddessuu hin qabu. Nuti amantiidhaan maal beekna? Yesuus Kiristoos akka dhufaa jiru beekna waan ta'eef jechuudha. Mallattoowwan ta'aa jiran kun hundumtiyyuu nu yaaddessituu hin ta'in misiraachoo nuuf qabu. Yesuus Kiristoos dhufaa jira, dhiyaateeraa nuun jedhu. Garuu Yesuus Kiristoos siif dhufa moo sitti dhufa? Viidiyoo kana ilaala.